Maqabbaa kan ilmaa kan afura qulqulluu waaqayyo tokko amiin. Kiristoosin kiristaana kan taatan guyyaa 48 cubbamuudhaan mucummaa Sillaasee kan argattan maatii haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam maqaa waaqayyo jiraatatiin nagaan sin gaafadha. Akkam ooltan akkam yeroo kanaaf dhaqa kana geessan. Amiin waaqayyo gooftaan abbaan jaalalaa mootiin waaqayyo jiraatan bara baraa osoo akka badiif cubbuu keenya hin ilaalin akka arjummaa fi baay'ina dhiifama isaatti kanaan nu gahe maqaan waaqayyoo kan ilfaate kan kabajame haa ta'u amiin. Bira haftee galateeffamuu nama lashii kan hin taane deessoo haadha waaqayyoo abdii sanyii Addaam kan taate kennaa fannoo jalaa kennaa guyyaa jumaataa qulqulleettii dubaroo Maariyaam maqaan ishee kan ilfaate kan kabajame nuuf haa ta'u amiin. Akkasumas qulqulloota ergamoota toloota raajota duuka bu'oota waaqayyo akka waaqayyoon aangoo fi kabaja isaaniif laatetti galanni ulfinni isaaniif haa ta'u amiin. Akkasumallee guyyaa ayyaanota guyyaa har'aa kabajamee ooluun bagattiin sigee ayyaana ja'afuu kan kabajamee ooluun bagattiin sigee riijeetiin qulqullootaa eegumsa ergamtoota hunda keenyarra haa ta'u. Akkasumallee yuutuubii kan kootiif haaraa waan ta'eef sosanaa yuutuubiif haaraa kan taatan ሰብስክራይብ ላይክ ሼር gochuun dagatina. Turtiin keessan ana waliin walaloo gabaabaa qabadhee dhiyaadha. Mata duree walaloo koo har'as obboleettiin keenya Heewwiin baay'ee kan jaalallu baay'ee kan kabajnu yeroon gahee gara biyyaatti nu deebi'aa jirti. Galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Ta'us immoo nurraa fagaachuun isheetiin baay'ee nutti dhagahamus galata Waaqaa. Yeroo kanaan kan ishee gahe galanni Waaqaaf haa ta'u. Nagaan akka biyyatti galtu kadhannaa keessanii hundi keessan yaadadha. Akkasumallee walaloo gabaabaa qabadhee dhiyaadha hiriyaa koo Heewwiidhaaf. Amma dhumaatti dhaggeeffadhaa galatuma. Nagaatti Heewwii koo hiriyaa dhugaa koo ati galuuf kaate hammaate garaan koo waada waliin qabna Heewwii maaf dagatte maal taate Heewwii koo maaf garaa jabaatte waada walii galle na dura dagatte waada walii galle na dura dagatte. Hunda dandeessu koo kan nama gorsitu karaa jireenyarraa kan nama deebistu obboloota kee hundumaa walqixa jaalatta nama jajjabeessita hundumaa gorfatta kan kee anaaf addaa seena waliin qabna kan namni hin beekne kan firri hin dhageenye egaan si wal baree waan hundan baradhe amantii kootanis simeenan dhaabbadhe wallaaluma koo hundaa si faana baradhe iciitti garaa koo si qofatti maddeen nama hunda keessaa Heewwii koo filadheen har'a maalan godhaa guyyaa har'aa kana eenyutu na gorsaa Heewwii akka kan kee eenyutta simadhu iciitti garaa koo eenyutta simadhu iciitti garaa koo. Heewwii koo si obsuu garaan koo dadhabee biyya lafaa keessaa situ na dabarse maalummaa amantii koo situ na barsiise gorsituu hundumaa ati hundaaf firaa yoo lubbuun jiraanne Heewwii wal agarraa. Ana qofaa miti ati hundaaf firaa amalli kee tokko tasa hin jijjiiramu nama gorsuuf jajjabeessuun ni jaalatta duruu nama gorsuuf jajjabeessuu ni jaalatta duruu. Kootu meenaan jettee gorsa keenaaf laattee waa'ee biyya lafaa irraa na deebistee soorata lubbuu keenyaa kan na soorachiste nama hin tuffattu jajjabeessu malee kootu deebi'eera. Eegansi wal baree amma of danda'ee hundumaa baradhe Heewwii hiriyaa koo seenanan jabaadhe soorata lubbuu koo si faanan sooradhe kanaaf Heewwii koo baay'een si jaaladha nama hunda caalaa baay'een si filadha nama hunda caalaa baay'een si filadha.
Hewwi hiriyaa koo nagaadhaan naaf galii biyya kee nagaatti maatii kee fayyaatti egaa galuuf jetta maalan godhaa miti egaa galuuf jetta maalan godhaa miti. Waada koon dagadhu waada keen dagatiin bakkuma jirtutti nagaan naaf jiraadhu wala garra nutis guyyaa murtii waaqaa nama du'e malee kan jiru wal argaa bakka wal argaan keenya biyya keenya Itoophiyaatti. Biyya koo yoon galee nan dhufa anis achiin na haa ga'u qulqulluu Goorgisiin achiin na haa ga'u qulqulluu Goorgisiin. Nagaatti riyaa koo kennaa tawaahidoo sin obsa yoon jedhe dadhabe garaan koo. Hewwi hiriyaa koo obboleetta fuuraa waan hunda naaf caaltaa wallaalummaa kootiin ansirra baradhee gorsitu hundumaa hunda kan jaalattu obboloota fuuraa beekadha hin jettu wallaaladha hin jettu walqixa jaalattaa walqixa gorsitaa obboleetti koo afuuraa naa jabaadha jettee obboloota koo afuuraa naa jabaadha jettee. Maaf nurraa fagaattaa maaf garaa jabaattaa nus obboloota kee bakkeetti nu gattee jireenya biyya ormaa hundumaa ni beektaa obsaa boruun darbaa jechuun nu gorfattaa gorsa kee dhageenyee nutis ni jabaannaa dhugaa jette hewwiin jechuudhaan dubbannaa waan hundumaa dhiisnee amantaan dhaabbannaa tajaajila keenyas akkanumatti itti fufnee waan hundumaa keessaa waaqayyoon filannee waan hundumaa keessaa waaqayyoon filannee. Egaa maalan jedha nagaadhaan naaf galii bo'us maalan godha sila ati kaatee maatiif biyya nagaa hundumaa qophaa'aatti hawwii kon dagatiin waadaa naaf galte akka wal arginu anis abdiin qaba biyya keenya Itoophiyaa bakka eebbifamaatti biyya keenya Itoophiyaa bakka eebbifamaatti. Bakka ati deemte nagaa kennuuf ta'e dura kee haa bu'u abbaan koo Goorgisiin si faana haa taatu harmeen koo maaramii dura kee haa bu'u qulqulluu Gabrieliin hamaa sirraa qabu qulqulluu Mikaa'el hamaa sirraa qabu qulqulluu Mikaa'el. Hewwi hiriyaa koo maal godheen si obsa gorsituu kootati jajjabeessituu koo sin obsa yoon jedhe dadhabe garaan koo maal godheen si obsa na dideem garaan koo maal godheen si obsa na dide garaan koo. Nagaatti riyaa koo deemi karaa gaarii dura kee haa buutu haati koo maaramiin kufuun sin rukkutiin bakkuma deemtetti baay'een si jaaladha hiriyaa kootati nagaa kee naaf himi maatii kee hundatti yoo guyyaan turellee nan dhufa anis iddoo wal agarru biyya keenya Itoophiyaatti iddoo wal argaa keenya biyya keenya Itoophiyaatti. Goorgisi abbaan koo si faana haa ta'u Mikaa'el abbaan koo dura kee haa bu'u baay'een si jaaladha baay'een si kabaja yeroo biyya galtee waa'ee biyya lafaa hundarraa fagaadhu amantii kee dhugaan cimii toon dhaabbadhu hiriyaa koo dhugaa nagaadhaan naaf galii biyya kee nagaatti maatii kee nagaatti hundumaa nagaatti dura kee haa buutu haali koo qulqulleetti dubaruu Maariyaam nagaadhaan naaf galii asirratti raawwatee jira walaloon koo. Amma dhumaatti dhaggeeffadhaa isinitti tole laayik sheer gochuu ni dandeessanii akkasuma obboleetti keenya karaa gaarii akka ta'u silootii godhaa kadhannaa keessanii ishee yaadadhaa biyya keenya nagaatti waaqayyo gooftaan akka nagaadhaan ishee galchu hunduma keenya immoo guyyaan kun akka nu ga'u ni beekna abdiidhaan haa eegnu tasfaan kutannu amantii keenyan cimee haa dhaabbannu akkasuma obboleetti keenya hawwii biyya naa galte akkuma ammaasitti tajaajilaa jirtu biyya keenya sinaa galan ijoolleen baay'een innaa biyya galanii karaarra deebi'an jechuudha. Akkuma asitti cimtee dhaabbatte biyya keenyatti akka cimtee dhaabbattu abdii guutuu qabna. Jawaadhu waaqayyo gooftaan si faana haa ta'u nagaatti baay'ee si jaalanna baay'ee si kabajna bakka deemte hunda waaqayyo si faana haa deemu obboleetti koo hafuuraa nagaatti naaf taa'e. Amiin amiin kakaase kan nu xumursise galanni abbaaf ilmaaf hafuura qulqulluuf waaqayyo tokko hanga bara baraatti amiin.